Wayyaa rabbii koo yaa wayyaa rabbii koo yaa rabbii koo yaa. سوي. ايش تسوي؟ ايش تبي؟ ولد ولد زمان Moota naqarree gubbaan jira gaara gubbaan jira. Nutti nutti haa ta'u gabbuu yaa bara. Ijoollee yamanii taachii taphatu tunan laalaa tura katana biraan naqarree ta'e. Yamanii sana bira qataa. Yaa rabbii koo. Allah ya Rabbi maal mana goota biyya namaa keessatti ya Rabbi Allah. Allah ya Rabbi. Qottoota kiyya gaa biyyan beekuun zammaariin jira. Obboleettii tiyya faatees funtuuqattiin dhiisee biraa gabbee bikkaan itti deebiin wallaalee kunoo magaalaan zammaarillee tana kunoo magaalaa tana jirra. Akkam haa ta'u gaa nammaan tana wanni hin deemu ta'u jiru. Iftuun nama raachitee maraadhee gubadhee ijoollee obboleettii tiyyaaf hin irra neexxee kuttee. Yaa Faatumaa teenya na gabbee yaa boo bika jirtu na gabbee himee yaa boo natti hundumni kana na fakkaataa yaa boo funtuqumatti wallaahi biyyan beene irratti na fidee na taphatee balaa tana cufaa numaa fi fidiyaa daawwattoota qayyumtoota kiyya. Rakkataadha. Inninis kun walumaan as taa'u jirra gaa'eeti. Akkasitti daawwattoota kiyya kabajaa nu godha. Gidaaruma rafna gidaaruma kana irra fayyana as taa'u jira ranta namee insha Allah anis. Hiraata illee nyaanne qaqqonkoo illee nyaanne ree. Akkamiin ta'a kun ammaan tana barbaada si obboleettii tiyyaan barbaada moo iftuun barbaada faateenis faatee funduuqattiin biraa gabbee akka waan gabbeetiin karaan itti deebi'u wallaalee kun magaalaan tana mee isaan dhaqa magaalaan mana addan beekan manneen hin takkaati yoo yaa rabbii kiyya akka uumaan taana moona gubadhee wallaahi mee eessatti na deebi akkamitti na deebi'u faateedhaan na barbaada jirti ani isiin barbaada mee akkamittiin akkamii eessumaan dhaqa mee eessumaan dhaqa maan tana kophaa xiyyaas keessa gubachaa hin jira obboleettii xiyya nama bira hin jirtu anammaan tana kun bikka dheengaddaa sanitti achi deemaa jira baadiyyaa keessatti hin deema jeetti magaalaa qarqara deemaa jira kun gaara gubbaan jira gaara magaalaa Zammaar gubbaan jira wallaahi rabbumaa tuna taphatee amma aduun taatuna dhiitee asitti maallaqaa ofirraa hin qabu miiraadhaa taatuun qabu akkamiin ta'e. Moota naqarree gubbaan jira gaara gubbaan jira. Nutti nutti haa ta'u gabbuu yaa bara. Ijoollee yamanii taachii taphatu tunan laalaa tura katana biraan naqarree ta'e. Yamanii sana bira qataa. Yaa rabbii koo. Gongoon ajjeesatti jira akkanatti gadi dhabee magaalaa tana beekee dhabu baatee achitti biyya biraa deemee jiraan na yaa rabbii koo. Yaa rabbii. Ay, qabeenya kun gidaaruma kana jirraati gaa insha Allah asuma bullaa jedhanu. Kaameeraa kan likki nama harkaa rakkata akka kiyyaa. Naaf kun hojii rakkatti jira kunas asumatti nutti dhufee mucaa kanallee hin beeku. Ijoollee baaleeti yaa inninis yaa akka kiyyaati rakkataadha. Inninis kun walumaan as taa'u jirra gaa'eeti. Akkasitti daawwattoota kiyya kabajaa nu godha gidaaruma rafna gidaaruma kana irra fayyana as taa'u jira ranta namee insha Allah anis. Hiraata illee nyaanne ka qonkoo illee nyaanne ree. Rabbi qonkoo naa fidu ka hiraata illee kee deemee waan kadhadhu wallah abadan numan bulu malee. Barii bariitu miilaaniin deemee. Jawaadattiin dawwala mariiroo Abdii Mustafaattiin dawwala. Ammas maallaqa kana ergaa hin jiru aduun dhiitee zaatna namni maallaqa kana erguu danda'u hin jiru. Maallaqa ishaa dhabu naman hin qabaa. Ishaa hin dhabe malee rakkoo dilasiillee biyya tana keessa waan hin lafa hin beekne mana hin beekne nama hin beekneef hin rakkadhe. Yaa Rabbii kiyya na furi rabbi na furi yaa Khaliq. Rakkoon teenya guutuu kan dhumtu rakkoo namni abbaan rakkoof kaayyan yaa Khaliq rahima. Yaa Allah na furi yaa Allah. Maallaqa taatuna irraa fudhatanii hoo biyyattiin maattu dhumanii akka biyya tanaa waraana akka biyya tanaatti takka rabbi nan galchine. Bilbila kiyya kana daawwattoota kiyya maallaqa meeqaan bilbila kanneefi waan feetan na gaafadha maallaqaan kiyya qabu guutuu ofirraa baasee kanneefi bilbila kiyya kanallee uummata harkaa fudhadhe. Bilbila kanarraa fuudhuu irra gaa waan fadhan na godhu ture naa wayya jeetumaan anis yaadee kana hunda hojjedhee irraa fudhadhee maallaqa illee dhabee maallaqa dhabuu kiyyaran bilbila kiyya qabaadhee maallaqa hunda bira naa wayyaadha beelaan taayoon bilbila kiyya harka qabaadhee naa wayyaadha. Agabuu taayoo bilbila kiyya naaf irra na wayyaadha daawwattoota hordoftoota kiyya mee na faana turaa. Alaa rakkoon teenya waan dhuftu rakkoon uummata Oromoo. Yaa Rabbii kiyya asuma rakkoo sana keessatti dukkana keessatti rakkoo irra jeefte haali qabeelaa na jirti qoonqoo rakkoo akkuma tana yaa Rabbii kiyya ijoollee tiyyaan adda bee jaartiin adda bee faaxee teenya illee adda bee yaa Rabbi na bira dhaabbadhe yaa Allah yaa Rabbii kiyya. Yaa Allah. مالك؟ ايش دي؟ ايش يسوي؟ ايش تسوي؟ ايش دي؟ مالك؟ Hordoftoota kiyya kabajamtoota kiyya bilbila kiyya maallaqa qabanii maallaqa qabuus keeshaa guututti na keeshaa fudhanii sababaan an faaxee hoteela irraa faaxee biraa gabbee hiraataan laala jee kutetti na qabanii sababa sanitti qabamee uummanni karaa bahaaraan na darbuu kaanii bilbilaa fi biyyaan hin beekneen jira bilbilaa fi maallaqa narraa fudhatanii haalaas maallaqa fudhadhaa waan feetan isin gaafadhu maallaqa kan guutuu fudhadhaa bilbiluma kana naa deebisaa jee kadhadhee bilbila naa deebisanii qoonqoo nyaanne amma guyyaa 2 guutuu daawwattoota kabajamtoota kiyya qoonqoo waa takka nyaanne beelaan na jira iraata nyaanne faxara nyaanne agabuun deemaa jira waan akkana rabbiin na qaxxeef hin beekne baduma tiyyaatu tan hunda fide uumamaan an dalage tan hunda na jaartii tiyya manarraa bahuu irratti rakkoo tan hunda namni fitte anuma san gubbaadhaan namni na jaarame magaalaa tana keessatti warreen akka diineedha warreen akka birraadha na jaaramanii jaartii tiyya na jalaa baasanii asirraa gaggeessanii rakkoo tan hunda na ilmaan kiyya facaasee naa fi jaartiin tiyyaa adda facaanee ilmaan kiyya facaasee faaxeenis adda ba'ee kun amma biyyaan hin beekne keessatti deemee gidaara jala sadaqaa kadhachuun qaanyiidha gaa'ee kun akkana deemaa jira daawwattoota kiyya nafaana tura gaa rakkoon rakkadhe jeniitis ah yaa rabbii kiyya biyyaan hin beekne keessatti rakkadhe inni kun akkana deemaa jira ammaan tanaan maaluma rakkoo rabbi uume maallaqa kiyya keessaa fudhatanii bilbilaa fi maallaqa keessaa fudhatanii rakkoo iddoo qotu jira daawwattoota kiyya nafaana tura hordoftoota kabajamtoota kiyya. Eessaa dhaqu mee deemee ammaan tana mee eessaa dhaqu gidaara irra fuuti. Mucaan duraan Oromoodhaa qaree boolaa garallee mucaan na jalaa kutee jira. Mucaan sanillee na biraa kutee amma eessaan dhaqamee qoonqoodhaan na fixxee qoonqoo irraa nyaannee jaartii tiyyaan adda ba'ee ilmaan kiyyaan adda ba'ee faaxeen adda ba'ee maallaqa qarshii takka irraan qabu rakkoo guddoo keessaan jira daawwattoota kiyya na quba qaba adda rakkummaa rakkuma guyyummatu rakkuma takka yeroo na rakkina deemtu rakkoon maali yaa ta'e kiyya qaamee gidaaruma tokkoon qabadhee ciisa ga'e akkamiin taanee rakkoo keessa rakkoo ga'a. Namni gammachuuf isa duus mana fi keessatti rakkoo tana cufa eega dhuftee namni rakkoo tana fiffidee aanuma rabbii gaditti anaa gadittis birraa warrooti silaa namni wal gargaaraa inni rakkoo akkanatti seenuu gisee hunda na godha. Tana jalaa boo tanaan na dhufa tana jalaa boo tanaan na dhufa. Saniif hordoftoota kiyya amma gidaaruma tokko ciseetiin bariisifadhee hiraata sagabuun immoo murta. Egaa biyya namaa keessatti waan nyaataniif namni rakkatu bika ciisuunis hin rakkatan. Lubbuu rabbii uume itti yaada haala kana ciisuus numaan bula. Saniif rakkoon qabu yaa daawwattoota kiyya nafaana turaa galatoomaa. Yaa Faatumaa teenya na gabbaye yaa boo bika jirtu na gabbaye mee yaa boo natti hundumni kana na fakkaataa yaa boo kuntumatti wallaahi biyyan beena irratti na fide na taphatee balaa sana cufaa numa fide yaa daawwattoota qayyumtoota kiyya balaa sana cufaa na fide namni biraa tokko kana fide hin jiru. Jaartii tiyya tana giyaan ta'e ture yaa'ii kaasee dhalaa kana deemtu jecha akkana bultii kiyya bilaaqee rakkoo kana hundaa naa fide namni rakkoo kana fide ana. Rabbii gaditti rakkoo tana namni na fide ammas birraa orrootii fi birraa orrooti namni rakkoo dila kana Abrahaam fide wallahi nama biraatti hin ta'in isin hundinuu. Kanaaf daawwattoota kiyya nagoo qabaadha. Bikkaan irraa bee fi bikkaan itti boollaalee jira magaalaa keessa kun guyyaa guutuu deemaa jira. Eegalee eegaleen gadda. Waan maraanne fayyaan qabaanis fayyaan qabatti miti kan namni maraa turan jechuu jiranidha. Daawwattoota kiyya dhiira isuma seenaa yaa rabbi. Maallaqa qabadhee baasa qoreen deemu makiinaa qoreen deemu. Allah yaa rabbi maaluma na goota biyya namaa keessatti yaa rabbi Allah. Allah yaa rabbi. Dorkaan qabu mootummaan biyya tanaatti waraanni biyya tanaatti anaa biyya hin beekne achi keessa na qabaniiti maallaqa irraa fudhatanii maallaqa an harkaa fi daawwattoota kiyyamee akkamiin ta'a. Maallaqa anaa biraan qabne maallaqa harkaa keessaa qabu hunda irraa fudhatanii hidhaan hin geessinaa jee isaan saba maallaqa isaanii na gadhiisanii akkuma waan ta'u nama qarshii harkaan qabu karaan ta'e hundi qoyaan obboo qabaadha daawwattoota kiyya. Isin hundi bakka jirtan na qofaadha daawwattoota hoteelan buluuti. Nama qabu hoteela bulaa. Kaameeraallee micaa tokko nama micaa tokko akka qiyyaa immoo rakkataa kakaarifa deemu. Magaalaa kana keessatti akka kaameeraa nama rijeeni mee maamma keenya kaameeraa kan likki nama daawwattoota kiyyaan nagee bikka rabnu nuus hin qabnu gidaaruma kana jala afannee rabna. Maallaqa heeraa ta'e nyaanni illee qabnu daawwattoota kiyya warreen biyya alaa keessa jirtan biyya teenya keessa jirtan maqula qabaadha. Qarshiin karaa sana magaalaa sanaatti ol deemu hin qabu. Qarshiin karaa oomaan gadi hin deemee jaartii barbaadu hin qabu. Qarshiin faaxee ta'e nyaanni barbaadee haasa'u hin qabu. Bilbila kiyya kana maallaqa bilbila kiyya harkaa fuudhaniitiin telefoona kiyya kana maallaqaan hin bitadhe. Bilbila kiyya maallaqaan hin bitadhe. Maallaqa qarshii doolaara meeqa kafaleetiin yuutuubii kiyya waa meeqa iccitii meeqa tachi keessa jirtu na baasu waanii. Maallaqa kafalee yuutuubii telefoona kiyya harkaa bilbila kiyya harkaa fudhadhee saniifuu gaa bilbila kiyya kanallee wanni harkaa fudheef yoo inni harkaa fudhame karan deemu qabu kalaas silaa du'e.